أجمعين وبعد. الحمد لله قالني ربيتي حال ما هند خيستو asiin nu gahee. Sagantaan teenya akkuma beekamu sagantaa gaafii fi deebiidhaa tan torbaanii. San keessattis gaafiin har'aa gaafii addaati. Gaafii har'aan tanaatti wajjin wal qabatee, uggurri hoggaanii fi ibaadaa namarratti dhufu, uggurri ibaadaa yookaan qoqqobbiin ibaadaadhaa dubartii keessaa'u dubartiidhaa wajjin wal qabatee, hoggaa dubartii itti dhufe yookaan uggurri san yookaan qoqqobbiin san hoggaa dubartii irraa kaatu ibaadaadhaaf akkamitti tahaa? Wanni kun maal jaaniin? طرو المانع وزوال المانع jaaniin. زوال المانع jechuun wanni takka, fakkeenya dubartiin osoonii fi xaharaa qabduu waa irratti dhufuun, xaharaa dhabuun itti dhufuun kun maal jaaniin? طرو المانع jaaniin, waan irratti dhufu. Ammoo زوال المانع kan jedhamu kan hoggaanii fi xaharaa dhabuun keessa turte irraa ka'amu. Fakkeenyaaf, dubartiin osoonii fi nagiyaan xaharaadhaan taa'u jirtuuti aadaan itti dhufte. Hoggaa kana salaata san akkam gooti? Yoo fakkeenyaaf isii zuurii osoonii eegmatiin salaanni zuurii adaaniin boodaan itti dhufte, salaata zuuriidhaa san akkam godhuu qabdi? Yookaan gidee zuuriidhaa san irraa uggurri san irraa ka'u yoo taate, salaata zuurii sanoo akkam godhuu qabdi waan jedhu gaafiin takka tana. Gaafiin biraa gaafii dhaalmiyaa wajji wal qabatee, nama tokko kan intala ilma isaa lama jechuudha, dubra ilma isaa lama dhiisee du'e sanii fi obboleessa isaa tiruu fi haadha mana isaa dhiisee du'e, akkamitti wanni qabeenyi inni dhiise san hanqa 24 miliyoona takka dhiisee du'ee, akkamitti addaan qooddatan qabeenya isaa kana waan jedhu, namni biraa too wajjin ni hirata waan jedhurraa deebisaa gaafii tan akka inni eegas boodaan gara seenaa teenyaatti dabarru taha. Gaafii tanaas kan duraa طرو المانع jaaniin. طرو المانع, wanni ibaadaa nama dhorku nama dhufu. Dubartiin takka osuma nagayaan taa'u jirtuuti aadaan baatee itti dhufte. Salaata zuuriidhaa eeguma salaata zuurii adaanee aadaan baatee itti dhufte, salaata sana akkam godhuudha qabdi? Aadaan itti dhufte, salaanni kun akkam godhuu qabdi? Yoonii fi salaata sanirraa hoggaanii fi aadaan itti dhuftu san, xaharaa dhabuun itti dhuftu, xaharannaa dhabuun itti dhuftu san, yoonii fi yeroon fakkeenyaaf salaata zuurii haa ta'u, asrii haa ta'u, salaata wajji wal qabateeti wanni kun hundinuu, salaata zuurii haa ta'u, asrii haa ta'u, magriiba haa ta'u, ishaayii haa ta'u, subii haa ta'u, yeroon salaata saniirraa hammi silaa osoonii fi hoggaanii fi adaana dhageessan kaatee kan salaatu taate, xaharaa udu'a waan silaa namni salaataaf shaakalamuun san qofaan shaakalamtee, san qofaan shaakalamtee kan salaata salaatu taate, kan dhaqqabdu yoo taate, salaata san qadaa godhuudha qabdi. Fakkeenyaaf, zuuriin yoonii fi sa'a 6:11tti adaanama jaame, isii haalli sun kan itti dhufe sa'a 6:20, daqiiqaa 20tti haalli kun itti dhufe, aadaan itti dhufte. Salaata zuuriidhaa san maal godhuudha qabdi? Qadaa baasuudha qabdi. Maaliif? Yeroon salaataa silaanii fi hogguu san akkuma yeroon silaa adaanni adaanamu san yookaan yeroon salaataa seentu san kaatee kan salaatu taate, salaanni san irraa bu'ee jira. Garuu waan isiin yeroodha irratti daftee hin salaatiniif jecha, waan haalli sun itti dhufee jiruuf jecha, maal godhuudha qabdi? Salaata san qadaa baasuudha qabdi. Bikka kanatti namni hedduun addan baafatu. Salaata san qadaa baasuu qabda. Yoo asrii si salaanni asriidhaa yeroon asrii adaanamee xiqqishoo jechuudha. Yeroon daqiiqa 10 fi kana argatte jechuudha. Yeroon salaata asrii seentee daqiiqa 10tti yookaan daqiiqa 20tti yoo ka dubbiin kan haalli san xaharaa dhabuun nama dhufu taate, salaata san qadaa baasuudha qabda. Magriiba irrattis akkasuma, ishaa irrattis akkasuma, subii irrattis akkasuma. Salaata kana hundaahu yoo garuu osoo hin gahini duurii akkuma jenne daqiiqaa sa'a 12f sa'a 6:11tti adaana yoo jenne, sa'a 6tti haalli san itti dhufe, salaanni san dirqama irratti hin taane jechuudha, qadaan qabdu jechuudha. Akkasuma asriidhaas osoo sila asriin hin gahin dura daqiiqaa 10n itti dhufte, salaanni san dirqama irratti hin taane. Magriibni osoo hin gahin dura daqiiqaa muraasaan itti dhufte, salaanni san dirqama irratti hin taane jechuudha. Osoonii fi ishaayin azaaniin duratti hin gahin duratti jechuudha. Adaanaa mi murteessaan yeroon isaa seenuudha malee, adaanni egaa yeroon seente boodaan beeksisaaf adaanama. Yoo kan itti dhuftu taate salaanni san dirqama irratti hin ta'u. Maaliif yeroon salaataa san waan hin seeniniif jechuudha dirqama hin qabdu salaata san qadaa hin baastu jechuudha hoggaanii fi xuruwwul maanii san irraa ka'e jechuudha. Yookaan salaata san kan yeroon isiidhaa kasilaa yerootti yoo salaatte salaatan salaatuu dandeessu osoo hin salaatin irra ka dabru tahe salaata san eega aadaan baatii san irraa deemte boodaan qadaa baasuudha qabdi jechuudha. Qadaa salaata duraa san irraa irra jira. Kun tokko. Kan lammadaa zawaalul maani uggurri irraa ka'uudha. Sunoo maali? Aadaan baatii san irraa xaharamuudha. Aadaan baatii san irraa deemuudha. Yoo irraa deemte hoo hoggaa irraa deemte san salaata akkam irratti yoo irraa deemte jechuudha. Zawaalul maanii jaaniin. Zawaalul maanii kuni fakkeenyaaf isii salaata zuuriidhaa dabree yeroon asrii seenuudhaaf xiqqishoo hafte yeroo kana irraa ka'e uggurri san. Salaata zuuriidhaa san maal godhuu qabdi? Ammoo hoggaanii fi namni haalli san irraa ka'e eegas boodaan dhiqachuu jira, xahaarachuu jira. Xahaaraadhaan shaakalamti. Yeroo sanis salaatuun hin ta'u. Garuu salaata sanirraa hoggaa uggurri irraa ka'u san daqiiqaa takkallee taatu hanga silaa takbiirtaa ihraama Allahu akbar jaan illeen yoo haftu taate salaata irratti uggurri irraa ka'e san qoqqobbiin irraa kaate san uggurri ibaadaadhaa irraa ka'e san maal godhuu qabdi? Salaata san qadaa baasuu qabdi. Fakkeenyaaf salaata asriitiif daqiiqaa muraasaa hafe bahuudhaaf jechuudha. Yoo uggurri san kan irraa ka'u taate salaata asrii sanis qadaa baasti zuurichi dura jirtullee qadaa baasuu qabdi. Maaliif walitti jammii godhamti waan ta'eef jecha. Salaata waliin walitti maal godhamu? Jammii godhamu waan ta'eef jecha salaanni san maal baasuu qabdi? Qadaa baasuudha qabdi. Yoo ammoo salaanni Subiidhaa taate hoo? Subiin jammii hin godhamtu. Subiin jammii baastu hin qabdu jechuudha. Subiin jammii godhamtu waan hin jirreef jecha salaanni subiidhaa isuma qofaatu salaatamaa jechuudha. Isuma qofa qadaa baasti. Yoo magriibaa fi ishaa'ii taate hoo? Fakkeenyaaf magriibaaf daqiiqaa muraasa hafu yoo haalli san kan irraa ka'u taate magriibuma qadaa baasti malee magriibaa fi asrii walitti hin qabamtu. Akkasuma yoonii fi ishaa'iin ishaa'iidhaa waa xiqqisho daqiiqaa muraasni hafe haa uggurri san irraa ka'u taate salaata ishaa'ii saniis qadaa baasuu qabdi salaata salaata sanii wajjiinis jamu taakhiir godhamu magriibaas qadaa baasuudha qabdi. Bikki kun irra hedduun namaa hin beeku keessaahuu namni keessaahuu warri dubartiidhaa waan kana qacello adda baafachuu qaban. Bikka kanatti namni silaa ni beeka jettu hundinuu walitti duraa dhawamti. Bikki kun ilmiidha sanii fi qacello addaan baafachuun barbaachisaadha. Ibaadaan hanjamaan hin jirtu. Waan san yoo ibaadaa waan Rabbiin dirqama nurra godhe keessaahuu hasilaa ati war ibaadaa dirqama sirra taate hogguu san gaggeessuu dhabuun qixaaxaa beeki. Namni haala sanii yoo kadeemu taate rakkoodha. Waan ta'eef jecha bikki kuni beeytanii walillee beeysisuu qabdan namni ifa hin ta'iniif irra deddeebi'ee dhaggeeffatee nama biraallee dhageessisee addaan baafachuu qaba. Akkasuma gaafiin teenya itti aantu gaafii dhaalmiyaati. Nama tokkootu intala ilmaa lama dhiisee intala ilmaa lamaa fi haadha manaatii fi Obboleessa tiruu obboleessi kun lamaa jira. Obboleessi gosa sadii jira. Obboleessa abbaa jira. Kan abbaan tokko haadhaan addaa. Obboleessa tiruu jira. Abbaa fi haadhaan tokko. Obboleessa haadhaa jira. Kan haadhaan tokko abbaadhaan addaa. Obboleessa tiruu dhiisee du'e. Nama ilmaan intala ilmaa jechuun intala ilma isaa intala isaatii miti. Intala ilma isaa lama dhiise jechuudha. Dubra ilmaa lamaa fi dubra taatus nama guddaa taatus Ilmoo ilmasaa lama dubartii ilma isaa jechuudha shamarran ilma isaa lama dhiisee du'e lamaa fi ilmi isaa hin jiru. Akkasuma haadha mana isaatii fi akkasuma obboleessa isaa tiruu dhiise du'e. Qabeenya guddaa qaba. Qabeenya isaa san haftee wanni inni dhiise 24 miliyoona. Qabeenya kana akkamitti addaan hirrachuu qaban? Akka shari'aadhaatti. Dura dursoo akkuma amma dura jennee gaafii miiraasaa gaafiin dhaalmiyaa tun gaafii dura dursoo fuudhamtu jechuudha. Akkam jechuudha? Fuudhamtu jechuun gaafii dura kaafamtu jechuudha. Namni hedduun jaahila beekaadha jee gaafatee jaahiliniisi osoo hin beekne fatwaa godheefi ifiifis jallatee biyyaas jallise jechuudha gandaas jallisa. Saniif ilmiin faraayidaa ilmii qaceello baradhaa jaan ergamaan rabbii. Cinaa ilmiiti jaaniyu. Cinaa ilmiiti jaan. Nisful ilmi jedhamee dubbatame. Intalti ilmaa lameen dubartiin lama fi lamaa ol maal qabdi? Sulusayni qabdi. Sulusayni jechuun lama irra sadaffaadha qaban. Lama irra sadaffaa qaban. Lama irra sadaffaa jennaan. Kun sulusayniinis beek quraanuma keessa dubbatamee jira. Namni hedduun lama irra sadaffaan quraana keessa isa jira siin jaa yooniif fedheesi. As-sulusaan jee rabbiin jee quraana keessatti sulusaa. Sulusayniin dubbatamee jira wama quraana keessa jiru. Lama irra sadaffaa qaban. Wa in kunna nisaa'an fawqa sanatayni falahunna sulusaa maa taraka jee rabbiin quraana keessatti. Sulusaa maa taraka. Sulusaan lama jechuudha. Aliifi jira. Sulusa lamaa qaban jechuun lama irra sadaffaadha qaban. Haati mana isaa too jaartii meeqa qabdi? Ilmaan waan qabuuf jecha ilmoo jechuun ammas ilmoo isaa tan dugda isaa irraa ta'us ilmoo ilmoo taatus ilmoodha qaba waan ta'eef jecha haati mana isaa meeqa qabdi? Takka irra saddeettaffaa qabdi jechuudha. Sumun jaaniin sumunaas rabbiin dubbatee jira quraana keessatti ni jira sumunninis sumuna qabdi. Obboleessi isaa too maal qaba? Asabaa jaaniin asabaa jechuun Asabaan eega warri fardiidhaa warri silaa qooda qabu kun qooda isaanii fudhatan inni waan hafe hundaa isaa walitti qabata namni biraa waan hin jirreef jecha asabaa jedhanii. Bikka kanatti amma 24,000,000 akkamitti addaan fuuna? 24,000,000 hoggaa fuunu jarri lamaan dubartiidhaa lameen tun sulusaynii qaban. Sulusa tokko jechuun akkas jechuun maal jechuudha? 24 kana hoggaanii fi bikka sadiitti yoonii fi hirre meeqa dhaqa? 24. Sadiif meeqa dhaqa? Saddeet dhaqa. Sadeen san lama jechuu bar. Saddeetii fi saddeet meeqa dhaqa? 16 jechuu. Dubartiin lameen maal qaban? 16,000,000 qabanii. Dubartiin lameen 16,000,000 qaban. 24 irraa sulusayni jechuun takka lama irra sadaffaan 24 meeqa dhaqa? 16 dhaqa jechuudha. Saniif 24,000,000f 24,000,000 sanirraa lama irra sadaffaan 24,000,000 sulusayniin jechuudha. Sulusni sadeen san meeqa dhaqa? 16,000,000 dhaqa jechuudha. 16,000,000 dubartii lameen tanaa fudhata jechuudha. Intala ilmaa dubra ilmaa lameeniif fudhata. Haati manaa too meeqa fudhatti? Meeqa fudhachuu qabdi isiinoo? Takka irraa saddeettaffaa qabdi. Saddeetiif gizee yeroo 23,000,000 meeqa dhaqa? Sadii ka saddeet baay'isuu sadii meeqa dhayti? 24 dhayti miti 3,000,000 isii fudhata. Haadha mana isaatu fudhata. Meeqaatu har'aafa? Sadii fi 16 meeqa dhaqa? Sadii fi 16 waliin meeqa dhaqa? Kaafee fudhachuuf deema amma. Sadii fi 16 Kudha meeqa dhaqa? 19 dhaqa. 19 hoggaanii fi meeqaatu hafe amma? 24,000,000 irraa meeqaatu hafe? Diidam guutuudhaaf takka achirraa afur qabna. Meeqa dhaqa jechuudha? Shaniitu hafa. 5,000,000 eenyu fudhata? Obboleessa isaatu fudhata. Haala kanaani ta'a. Yoo akkasumatti dachaa yoo ta'es sanuma ta'a. Haala kanaani miiraasa keessatti saddaan ba'an. Eegasii gara sagantaa teenya itti aantutti hoggaa deemnu sagantaan teenya tan arraan tanaatis sagantaa addaa goota sahabaadha. Goota eenyu goonni kun dhiiroo kan goflaa lamaan jannata keessa bararu kan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam goflaa lamaan jannata keessa bararu kan najjaashii hoggu lama itti deebi'ee dubbise. Nama ammas ergamaa Rabbii hedduu akkaan fakkaatu. Warra ergamaa Rabbii fakkaatan nam shanii ture sahabaa keessaa. Isaan shanirraa tokko inni kun kan har'aan tan irraa dubbachuu deemu. Goota ajaa'ibaa jechuudha. Kan mana eenyuu guddate? Mana Abbaas bin Abdul Muxxalibii guddate. Maaliif achi guddate? Waan jedhus. Goota ajaa'ibaa. Kan farda isaa garaa dhoosee Ghazwaa Mawtaa keessatti jeenumaa addaa mul'ise, argamsiise. Eenyu inni kun? Ja'far bin Abi Xaalib. Ja'far Xayyaar. Ja'far bin Abi Xaalib. Goota ajaa'ibaa. Hoggaa dhageessu seenaa isaa coraa kanaatutu nima jiraayee namni akkanaa kunis jechisiisa. Goota jayna dargaggoo dargaggummaa isaattis diin keessatti dabarse. Ja'far bin Abi Xaalib. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam bar Jaafar goflaa lamaan isaa jannata keessa bararuun arke jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Mudarrajaani biddimaa goflaa isaa sanirraa dhiigaa jira. Gaafa lola gazwaa gazwatu mawtaa irratti hoggaanii fi baandiraa qabatee hoggaanii fi fuuldura deemu harki isaa kan mirgaa hoggaa murame harka bitaatiin qabee itti deemee harki bitaatis muramee bobaa isaatiin qabatee itti deemee hamma gara shahiidee tahee gara jannataa deemutti hoggaa san harka isaa san lameen maaliin rabbiin jijjiireefi goflaa lamaan rabbiin jijjiireef jaanii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatan. Inni kun nama ammaasiis warra shanan ergamaa Rabbii fakkaatu san keessaa tokko. Namni shanan ergamaa Rabbii fakkaatan eenyuu fi eenyu fa'aadha? Tokko Abuu Sufiyaan bin Haarith bin Abdul Muxxalib. Abuu Sufiyaan Haarith bin Abdul Muxxalib ilma adeera ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kaanoo Qutham bin Abbaas ilma adeera ergamaa Rabbiiti kunis Qutham bin Abbaasis. Wasaa'ib bin Ubayd bin Ubayd bin Yaziid akaakoo Imaamu Shaafi'iiti kunis. Imaamu Shaafii abbaa madhabaa. Innis ergamaa Rabbii wajjin Banii Abdumanaaf keessatti dhawama jechuudha. Walitti dhufan Banii Abdumanaaf keessatti. Sanii fi Hasan bin Ali sibti Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hasan bin Ali ilma intala ergamaa Rabbii Hasan ilma Sayyidina Ali kan Faaximaadha. Jarri shanan kun Jaafar bin Abi Xaalib wajjin hedduu ergamaa Rabbii fakkaatan sallallahu alaihi wasallam. Hatta namni gariin irra wal fakkaata addaanuu baasuu hin danda'an. Hedduu ergamaa Rabbii fakkaachuu. Garuu Jaafar bin Abu Xaalib Abi Xaalib wahuwa aakhiru amiil أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. فتعال نقص عليك صورا من حياة جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه. جعفر بن أبي طالب nama addaati. Haaluma hunda keessattuu garuu kana dura osoo seenaa isaa keessa hin seenne dura Jaafar bin Abi Xaalib obboleessa Alii bin Abi Xaalib yeroo takka Makka keessa abaarii ture. Abaar abaara jechuun hongee jira jechuudha. Roobni roobnee hongee dhufe. Mawaashii halakal mawaashii jaaniin halakal qahab qahaxii jira. Hongee abaar roobni roobnee horiin dhumee namnilleen abaariif jechuudha haala hamaatu isaan mudatee ture. Garuu abaara san keessatti warri dandamoota qabu namni haala bareedduu aghna naas isaan keessaa dureessi ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam.